kun saganta radio dandi hakat radio dandi hakat torbanitti guyya afurit afan oromon guyya sadi robi kamisaf sambat kanisini fiat yomutau sagantan afan amara guyya kiptata isinif kantam satula radio dandi hakat sagale hawasa muslima ballati kun saganta radio dandi hakat bismillah was salatu was salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kabajam tota age fatot hordof tota saganta radio dandi hakat assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabajnif jalal isnif qabnu kanonne ke narra bukkati lagenif tabben qatamure iddo isin jirtanut biyakeesa biya alat kan argamtan kan biyakeesa te sani kallati adda adda dan qamota motummadan akasmas hojjatto ta garaf bulto ta majlisa seeran latir rorri famajirtan biya alati te sani mati ke sani biyike san akkam ole bule jettani kan cinqama dipata jirtan motumma abbay rebi yakenadan hawasni ken akamitro rifama rorro hawasa ken narat aggama me kanajala akamin hawasa ken qolachu dandeena kara kamidan qabso kanagargaru dandeena kara kamidan qabsau dandeena dumen sidukana gabrumma ummata ken gubba marmara jirukun wanjon gabrumma murma ummata ken gubbat camadame jirukun yom ummata ken narra ka ajettani kan den insajirtan kan dipata jirtan kan je qama jirtan hunduma keesanu kan biya keesatti sabbo ganama afgalgal maltu argame enyuttu hidame akkamin baha manni murti belamni sayomida kan hidame yomi hikama jettani kan wajjin dipata jirtan hunduma keesanifu nageenni keenna on irra buqqate nus isin wajjidan ganama afgalgal dipanne kan biya keessa jiru maan keessa oole kan biya alaammoo maal dhageessisuuf taana waan biya keenna jenne dhiphannee oollee bullee sagantaa keenna hamma saniif dhiyeessinutti kan bolollu nuuf qopheessitoonni sagantaa kanaaf kunoo sagantaa keenna guyyaa har'aa ummanni keenna maan keessa oole jenne ummatuma keenna biyya keessaaf biyyaa alatti jiruuf dhageessisuudhaaf sagantaa keenna qabannee dhihannee jirra akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha daadoo babaro lama sa'i keessan nagaa diqaa guddaan nagaa ardaan keessan nagaa olma bultiin teessan nagaa karooba dhabdanii buna keessa jirtan rabbiin buna keessa isin baasinna karooba dhabdanii buna keessa jirtan rabbiin rooba rahmata qabu isiniif haa roobu kaloonni keessan wanta dheedu dhabee waliin cinqamaa jirtan bakka jirtan hundatti rabbiin rooba rahmata isiniif roobee kalloonni keessan horiin keessan lolaa dhugu rabbisanii haa taasisu kan beelatti jirtan rabbiin rahmata isaatiin rooba quufaa rooba badhaadhinnaa rabbisaniif haa buusu hawaasa keenna nageenya dhabee kallatti hundaan roorrifamaa jiru hundaaf rabbiin nageenya rahmata qabu nageenya rahmataa ummata keennatti haa buusu rabbiin ummata keenna nagaaf badhaadhinna haa goonfachiisu rabbiin ummata keenna injifannoo haa goonfachiisu yooya jenne harka fuune kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandiyaaqa kutaa 114 oktoobar 2015 onkololeessa 2008 muharram 17 1437 akka lakkoofsa hijiraa guyyaa sabtii isiniif tamsaasudha yaa rabbii lubbuun keenya harka isaatii jirtu nurraa dhokattee bakki rakkoon teenya jirtu ati ni beekta nurraa dhufime kan kuftu nurraa dhokattu ati waan sirraan dhokattu rabbiin nu godhee roobii bishaan keessa galtu bishaan kee galtee dheebuudhaan oggu miidhamtu du'aa fi jiru qur'aana rabbiitti furtu dustuura haqaa yoomimee guyyaa mul'attu burqaa beekumsaa madditee yaatee waan dhumtu sirraa dheebonnee osoo harka keenya jiru yeroon dheeratee yoom guyyaan nurraa bariitu nurraa dhokattu ati waa sirraan dhokattu. Manguddoo seenaan isaanii hin himaminiif manguddoo umrii 85 aayaa Muhammad Nuur goota kamisee
Mangudon Aya Muhammad Nur Haji Dawud Haji Nura Nannu Amara Gudina Adda Oromia Dewe Nannu Jedam Ganda Karipo Jedam Tutti Abba Isani Haji Dawud Haji Nura Akasuma Sada Isani Fatuma Yasin Era Barakuma Tokof Ibasagalit Digdami Sadit Alatan Mangudofi Sheikh Ayan Yerojo Lumma Isani Timati Isani Kunun Sofi Barnota Dina Islam Rat Umri Isani Jo Lumma Davarsan Sheikh Ayan Yerojo Lumma Isani Hariyota Isani Ujin Taudan Gandota Adda Dar Ramarudan Ilmal Islam Jo Lumma Isani Dan Baratan Nanno Isani Nanno Dawwe Kanake Satti Hawasni Muslima Baratota Ilmal Islam Baratanif Iddo Gudda Wantakennani Rakkon Hiddus Isan Hinkun Namne Ture Manguddon Yokan Sheikh Ayan Umri Nisani Yero Fuda Dakkabit Yero Onkan Fuda Nif Abba Ijolle Sagalit Ijolle Isani Adama Islamatin Guddisan Akasmas Ilmal Islam Ijollumman Barsisan Ijol Yero Ammat Ijolle Isani Ijolle Nijolle Isani Hundu Barnoote Ilmal Islam Akka Garit Kambaratanid Kanafida Motumman Mati Isani Gutu Ratit Iye Fachudan Rorro Isan Rat Gegesa Kanjiru Wogotan Afurta Mandura Sheikh Ayan Biyya Sani Nanno Dawwera Magala Kemisit Kallufan Ijolle Sani Heddu Magala Kemisit Dakan Horatan Sheikh Ayan Egi Magala Kemisit Lufan Imboda Masjidota Addada Magala Kemisit Kesat Ilmal Islam Barnota Islamwa Sani Kenna Hawasa Sani Daf Barsisa Kanturanif Masjidota Magala Kemisit Kesat Ijaraman Hunda Kesa Harki Sheikh Ayan Ijra Warrotta mindan kafalam wajjidan tawdan Sheikh Ayan kafalti takkamale Masjidota magala kemisi kesat argaman Hunda halu majed amudan ijar sasani ratir mataniru Hawasa muslima magali ti kesat kilaf niyuru argamut Ragaja jabab uranaf hadisa sahih arrafidudan Hawasa walit arar sudaf shora guddata pataturan Akasumas hawasa musliman tayin kam magala kemisi kesat argam Wogotan afurtama olidaf Wajjin waldandani walkabajani jirataturan Manguddon Umri Saddeeta Mishani Sheikh Ayan Hawasni Musliman Tainis Akkan Isan Kabaja Isan Jalatas Manguddon Agaya Wogota Afurtama Olid Af Hawasa Kana Kesat Labsaturanifi Waldandani Akkajiratan Yero Rakkof Jekum Sika Aturettis Arara Busa Kanturan Kan Kamni Motumma Yero Tan Darbedaf Ittin Fayyadama Egi Turin Boda Yero Akanat Mo Mag Aysani Yakudaf Yokana Mo Hawasni Aman Tibra Ordofu Manguddon Kana Af Mati Manguddon Kana Akkasodatuf Mag Amali Mag Aytimo Gasuran mana hidatti darbe jira matin kun gutuma gutut abbai sani fakkenya tasifachudan mati nagaya mati adaba qabu tawi sani raga ummanni bahajira ijolle sani fi ijolle yokan akakayyu sani kesa ijolle torba qur'an kanafazani ayen manguddo umri saddeta mishani kanat motuma abbai reiro amma kanat umri sani kanan sheikh aya muhammad nur haji daud haji nuran shororke summadan Ijolle isani lamafi akakayu isani yokan ilmel masani galgala kessa sakuda tukut mana sani chapsani gara mana hida deset egi sandarban amma kuno bati kudai tokola kopsi sejira rabbi subhanahu wa taala farajatan mati kana dakabu ilahi ilahi sumadandayani nibaita dibde nujirtu khayani hidin walani tana nasridani ilahi ilahi sumadandayani nibaita dibde nujirtu khayani hidin walani tana nasridani maqaqatin turzawa hunda ya rabbi Bismillah inja ati tena kabi murada nagay nagar gari dubbe ati nabde sika hindu bane aibe nibli sajini binsi nurra kabi ya rabbi din ratir bagan nurabe unda mumin thota wali gaji kalbi khagama nagama habashi arabi waqada nezir randam nuate ya rabbi Dharma dini nyachu de muafan kabi ya rabbi zuma dandayani fidin wal ani sarana sridani kabajam tota hordof tota saganta radio dihaka saganta wanke nugu yarda nitan jenne kunde fanne gam studio tikno sen nejer hammat umra saganta ke natno jin turan afira ken eyen bo abai heddu qatta murre kabaf kibba biyya kenna ihaflit abiyya kenna kessa qatta murre ummanni kenna man kessa ole jenne ode fanno biyya kenna qabdu qolif gadbuune marmarre saganta wankenna qabanne da hanne jir qoppi kenna guyar da kessa qoppi la dadda inde fanni da hanne jira qoppi odu
akasmas mata dure ulama otawjin olu jettu dan irga gababdus niqabda barnot aqida qulqulu ustas niken shek mamad wado ihe fatani ya taniyu akasmas mata dure gota gammoji jedudan gota gammoji takayadan gonni gammoji kan ummani faranji line of desert jedun kun enyu dalat kan jerus qabanne de hanejir sagantawan kenna kana hunda olitqindesne qabanne de hanejir hammat umra sagantun wojin tura kan sanenje qana geggesa qindesa saganta kana obleskesan hamza boranati gamakuta teknikatin oblesken abul khairin wojin tura ya rabbi nu be ibnu gabar siso يا خوان انجريو بجرا جزو هندر اوما ايزا اوبازي جا جزو خامغلوكا غرابو ينبهو سيزو خايل موب ايلا دا هرمت اگر سيزو هرمها دا قبه قلوب بيسيزو اكوان برتي اوزو غرا جزو يا ربي دي سيزو يا خبري سيزو يا خوان برار محمد قدسو يا خاربا فيلك اتان تيزو غلط خيغل جود نمان فجيزو سبوح قدوس ملك الدياني فتين والآني ذا نصر داني تقيم فتوتا فور دفتوتا كين سقنطا راجو دان دياك آغام تورا ساتلائتي قبالان تمسح عجر تيرو لما غنما فقلقل داب راجر ساعتين دابتا سقنطان كون اتين تمسحو امتا كين نفساتي مجتو كم كان جيرو ساعتين دابتا هم نوفمبر قدن وياكو انبودت نمرتسنا امني كين ناس غما تورا واسبي كين ناف غما تورا فيسبوك كين غنما غلغل ساعتي مجتا ساعتي دابتا حواس كين ناف مجت حواس نكين غما تورا واسبي في غما تورا فيسبوك كين ندان اكا يادا كين سنوف غماجيتن اسنين جتا ارغا كين ندبرسنا ساتلايتي غوتني هوردفو هندغتنا ساتلايتين كين E8WA8 position west nile sat frequency kuma ku dai lama ibajafa fur horizontal simbornet kuma digdam torbaf ibashan fiki shan raja makan channeli bbn radio jeda gutani akan hordoftan amas radibne yenna isin basic gammacho gudatu ni tadagam age fatona gamatora satellite in saganta kenna dagan hedduni sani yadanu kenna jiru sagantan qulqulla hada saganta radio dandiya ka hundum to kesan gamatora satellite kenna dan keisu matto awasni kenna biya kesa jiru kan networking fayedam akan hordoftan kabajadan isin basic na kanattan sudan saganta wanke na hunda dura kan dur saganta oduti saganta odojin turti gari matadure wan odu guyarda man guddon umrini sani wogga sadde tamishani ijolle sani wojin hidaman ammas haqaw sonar gatin sadasa kudanishan bati dufuf belmaman godina silqet wolu magalat barattoni hojjettoni motmafi barsisoni kumatokof dibalamaf shantami torba niqaba uffatan hojif barnota irra aryaman harar gebaha ana baddannot imamni masjida jijiramu isatin hawasni salata jumata imama harawa gubbatin salannu jechu ittifufera harar gebaha ana fadis robni akrobuf rabbi kadanna jechun hawasa miskin arra qarshi shantam kan guraniti sheikhni hojin kesan kun hoji roba dar kuda jechun morme mana hidatti darbame amma odu balinan man guddon umrini sani wogga sadde tamishan ijolle isani wojin hidaman amma saqaw son argatin sadasa kudanishan bati rufuf pelamman badita kamale bati kudai tokodur magala kemise raqabamani mana hidadeset kan darbaman man guddo umri sadde tamishani ayan ijolle isani ibrahim aya umar ayati akakayu yokan ilma isani muhammad yasin wojin akata e isnif gabasun kenani yartama guya kale samana murti olana magala de se murte rum tiatan taus murte haqaw so nargatin sadasa kudan shan belama mani gamana hida ande bi famani rum man guddon kunidi matin isani wal tajimotu man kanan dur magala kemiset gege sa gubbat qulqul ma ustas abubakar ahmedi fi kore fal barbadu dubacho isani tin bati kudan itokko dur galgalan manasani cabsani mana hida de set kan isan darban taus nif gabasun kenyani adatama kan maawul qabate sagantaa radio dandiyaqa gamamaati isaani ilma man guddo umri sadde tamishani kan taatefi akasmas ilma asaani haada muhammad yasin kayro amma mana hidat argamu dubbisne jira turti gababdu ise wajjin taasafne akka arman garit isni fdeesinam
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجا؟ الحمد لله. بقدراتنا كما في أنكيسن. نجا كمان والله الحمد لله رب العالمين نجا في نجا ربنا. الحمد لله رب العالمين بقى نجا تاتني سكنت راديو دان جاك أراب البلا حمزة بورنا جلما. مي ماتي شيخ آياتي جلاني تبل بلا كيسن كانوا كناني. مي بركنت تيجوتن سديت الدرا ماتي كيسن تقلتين قلمالي دا. maatii tokko keessatti abbaa fi ijoollee lamaaf akkasumas akaakuu bakka tokkotti qabanii mana hidhaa magaalaa deessa keessa jiraachuu isaanii odeeffannoo dhageenye turre kanaan durallee torbaan kan ammoo mana murtillee dhiyaatanii ture dhimmi isaanii maalirraati qabamanii isin immoo isaaniidhaaf maal taatan waan kanarraa odeeffannoo sila osoo nu kennitan jenneeti. Ani intalan tahaaf jaarsaaf jechuudha. Aayaaf jechuu intala aayaati. Tole. Inni qaba mucaanii kiyyaatiin tokko kan qabanii mucaasa kiyyaanii. Inni mucaan akaakayyuun jechuun maqaan isaa eenyudha? Yaasini. Mohaammed Yaasin. Mohaammed Yaasin Usman. Mohaammed Yaasin mucha keessan jechuu? Maani galteen kunin sababni isaan qabamaniif himannaan isin aba'oodha jedhullee isaan irratti banamee jira odeeffannoo jedhuun dhageenya. Odeeffannoo qulqulluu immoo isinirraa argachuu dandeenya sababni isaan qabamaniif maalidha magaalaa kamiseerraa akkaataan isaan ittiin qaban immoo maal fakkaata. Kan qabaman waanuma diinii fakkaata amma akka gabana murtii dhihaataniifis isaanii dhihaatee diinii irratti ashabbaarii jedhaniini kan qabaman bara ta'ee ji'a 11 isaanii keessa qabamaniiti kan ammas qaqabamarra tamalaallasuma jira manuma firdii tamalaallasuu jiranii waan hin argamee jiru alhamdulillahi rabbil alamiin fayyaa nagaa qaban alhamdulillah. Jalqabu yeroo isaan qabaman manuma keessa galgala dhufanii isaan qabamoo haali isaan ittiin qabaman maal fakkaata? Halkan sa'a salaata sibii jirra sa'aa 10 halkan mana hulaa barri daakanii dabihaa daakanii seenanii hundumaa bakka ciisan irraa kaasanii mana fattashanii waan argatanii qabanii hundumaa qabanii deemanii kan isuma magaaluma kan isee kana keessatti gara bultii 17 bakka jiran aduu beekin. Halkanis guyyaa tajaajilaa jennu yaa rabbi raaxmata isaatiin dasee deeman dasee jiranii jedhanii eegasanii gadasee deemanii alhamdulillahi rabbil alamiin nagaa qaban. Tole gaafa isaan yeroo isaan qabaman kanatti eegi qabanii guyyaa 17 booda isaan eegisanillee arguu hin dandeenye saniin booda eegi dasatti deeman himannaan irratti baname ashabbaarii yookaan shoror keessa jechuudhaan himannaa amantii hojii wal qabsiisuudhaan eegi itti bananiin booda isaan abukaatoo yookaan xabaqaa bitatanii jiranii xabaqaan isaaniif dhaabbate jira dhimma isaanii kanarratti. Xabaqaa bitamee jira xabaqaan qabamee jira xabaqaa takaraatti. Yeroo hedduu isaan dhiyeessan qaba qaxaroo ammas dhiyeessanii kan amma immoo ji'a akka har'aatiif qabanii fiiganii waan godhan immoo beeku inshaallah haddi fayyadu yaadu. Misikirii yookaan ragaan isaan irratti dhiyeessaniin jira badii isaan qaban kanaaf. Ragaan bahee warrumaatitti qabalee mangistii hojii hojjaa mangistii jalatti hojjetu warra qabalee keessatti naannoo qabalee keessatti hojjetu ragaa dhiyeessaniiranii. Warruma qabalee keessa hojjetu warra poolisattu ragaa isaan irratti ta'e. Warra qabalee keessa hojjetu jechaan hojii kanaan dura dunqabamiin dura ji'a maskaram keessatti jaarsuma kana abbaa keenya kana jechuudha solaata ishaa fi marrii walakkaatti huluma dhufanii sadhawanii turan. Amma gosaan dhawanni faana hundinuu namni wanni mana keessa jiru faana deeme mucicha oduma wajjin fiiganii mucichin akka ajoolleen halaala argan akka naannoo qabalee keessa seenee arganii. Amma hundinuu deemnee kan akkana taanee irra jedhamee riippoortii godhamee jennaan sanuma amma kisii misikaa kan bahan qabalee keessa nu rabbashanii qabalee warra qabalee warra mangistii dha'u amma qabalee nu reebanii qabalee keessa dhufanii rabbashanii ranii jedhanii kana kan ragaa bahanii jaarsicha irratti lammaffaa ajoollattiin immoo ashabbaariidha dimtsaatti mistamaa kana keessatti hojjetanii akkana jedhanii jechaa waan jechu waanuma amma waqtii kana keessa jiru hundumaan isaan kassataniira. Amma isaan firdii kennuudhaafi jiyaarraa qaxaroo qabanii jiran jechuu beellamaniiru. Qaxaroo iskaanee macarrasii jedhanii xiqqimti bultii 12 kaleessa qaban turanii amma immoo guyyaan waan takka waan dubbatanii qabanii bultii diddiiranii hidhaaf bultii 15 qabaniiranii waan jechuuf ka'an immoo hin beeknu ga'a. Walumaa galatti amma geegii hidhamanii ji'a 10 darbee jira jechuu. Ji'a 11 ta'an eega hidhamanii hidhaaf bultii 22 hidhaman. Subhaanallah yeroo dheeraadha. Rabbiin subhaana wa ta'ala sabri isiniif haa kennu isiniif maati isaan deemtanii ziyaaraa jirtanii hin argitanii isaan akkam jiran fayyaan isaanii.
injeer indeemna saaminkiin oggolama soggatadiif indeemna waan nyaatan isin geessinaaf waan achi keessatti soan bisheessatanii hundumaa feedaa isaanii ingeessinaaf ajoollee isin ergine hunduma indeemna saaminkiin oggatadiif oggolamas indeemna alhamdulillaahi rabbil aalamiin nagaa awwa nagarraa nagaa awwa liddubbanna alhamdulillah. Abbaan kan kee umriin isaa meeqa dhaqqabee jira sheek ayaan? Saddeettami oli. والله أكثر نصيبة بدأت لنا الحمد لله رب العالمين ربي شكرنا لي وأنا مربيها ليس نيفي وأنا متمرني تبني الحمد لله رب العالمين والرجالة أنا ربي والرجالة سرانها أقول أنا الحمد لله إيمان كبن صبري ربيها كان يفيد وأقول أخي الحمد لله ما شاء الله ربي صبري إنساني أكن نور ربي إنسان أجبيس درقا جي مو مال جدا جرتو بلي وان كان كي تفوشان كان كي نداء هما عندنا والله الحمد لله رب العالمين وانتك وعندنا وانتك أول من قبلنا الحمد لله رب العالمين إيمان ربي ونمين كان كنا أشو عن فقطان هدما الحمد لله رب العالمين كان ديني هدامي لأن وانتك وعندنا من قبلنا والله الحمد لله أبلي وان كان كيتي مجان كان كيتي لين براتوتا تراني بنا برمسا براتاجرو براتوتا مثي براتوتا إيساني كفل كل أمير رابهاني وقيتو دوني فافاني برا لما ega kamitti isani bara laman tan haa jolle dagana ni ki bara digdamun ni gana da isan sun mo bara lama wal darban subhanallah rabbin hunda sani da fi faraja yero gababa ke satti fide nu da ge sise ummata muslima le gamte matille ka gamachisu rabbina taasisu akuma gutu bi yole satti da bakamun da ti jolle ndarga ge yin kuchun manguddon ulamaa'in darasaan daa'in bakkuma hundatti diinii isaaniif hidhamaa jirani isanillee rabbiin sabrii isanii haa kennu dandeetti rabbi isanii haa kennu jazaakumullahu khairan maatii hundaadhaafi salaama kennanuudha qabsaa isin hordofnaa rabbiin isin haa jabeessu isinii bilbilee isan ziyaarraa yeroo birallee baarakallahu fiikum ergaa kana nuuf dabarsu waan keessaniif hedduu isin galatoonfannaa. Jazaakallahu khairan du'aa nu godha. Assalaamu alaikum bakka jirtanitti rabbi isin haa tiksuu isin sa'i. آمين آمين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ربين ماتي كنافا واسكين يحق ربي من هدا كيسة ترك تاجروهن داف فرجع اكنو في دوف دوائت حاجبان نجنة ارغا كيندر برسنا قولي نسي ولو ما غلط براتوني هو جتوني موت ما في برسيسوني كمتو كوفت بلا مفشن تمتور بنكابا وفتن خوجيف برنوتا الرا اريامن mootummaan karoora GTP lammaffaa yookaan ammoo karoora guddinaaf tiraansformeeshinii lammaffaa irratti karoora qabate kan niqaaba mulqisiisu duula islaamummaa irratti labsee cimsee itti fufsiisaa jira jechuun beektonni dubbataa jiru. Obboleewwan keenya dubaraa lakkoofsaan hedduu ta'an ajaja gubbaa irraa dhufeen dubartoota niqaaba uffatan barnoota hojii isaanii irraa ari'aa jedhu kan dhaqqabe yommuu ta'u ajaja kana hordofee barattoonni fi hojjettoonni mootummaa hedduu ari'amaniiru. Akka odeeffannoon nu dhaqqabeen barattoonni niqaaba uffatan godina Sixxee keessa barattoota 1119 keessa barattoonni 40 niqaaba isaanii baafatanii kan barataa jiran yommuu ta'u barattoonni 1079 barnoota irraa dhaabbatanii jiru. Hojjettoota mootummaa godina Sixxee keessatti niqaaba uffatanii waajjira mootummaa keessa dalagan 99 keessa isaan 25 niqaaba uffatanii hojiitti kan deebi'an yommuu ta'u hojjettoonni mootummaa 74 ammoo hojii irraa ari'amuu isaanii maddeen keenna naannawaa irraa nuuf gabaasaniiru. Akkasumas barsiisota akka godinchatti niqaaba uffatan 100 keessaa isaan 7 niqaaba baafatanii kan hojjetaa jiran yommuu ta'u isaan 93 niqaaba uffachuu isaaniitiin hojii irraa ari'amaniiru. Barattoonnis duula barnoota dhaabuu godina Sixxee aana adda addaa keessatti geggeessaa jiru. Harargee bahaa aana baddannootti imaamni masjiidaa jijjiiramuu isaatiin hawaasni salaata jumaataa imaama haarawaa gubbatti hin salaannu jechuu itti fufeera. Naannoo Oromiyaa godina Harargee bahaa aana baddannootti majlisni seeran alaa imaama masjiida Al-Nuur kan waggoota 5 tajaajilaa ture Sheek Ahmed Muusaa jijjiiruudhaan imaama haarawaa Najaash Ibraahim jedham kan muudan ta'uu torbee darbe isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Maammat Ahmed Muusaa waggaa 5 lakkoofsisee jira inni egaa uummataan shuumame. Amma ni jijjiiramuudha. Dhimmaan sababa Abaashiitiin jalabuwanii bakka Asheekotti jijjiiramuu qaba jedhanii kuma bakka Yuutiin kun jireenya na fakkaata. Akkasumatti mootummaan bakka inni kun gadhiisee kun akka batu jedhanii bakka uummanni sanduuf naan akkasumatti namni dhiisee jalaa yaa'ee ture kale.
warra majlisa saita warra adrawe to kushi wala abdisalam ba jamane baka izan ma ta boti gadenya ti baka izan baka din islam jamane to ni kilan abdisalam ne izati baka botum ma da watani kuma baka tijarato ji wali jamane ka ti baka je gonta direnge ti umanni ne onni to jani ni murma direni nami to kunya ka gamati dile salatu direnge akuma torbe darbe isnif gabafni hawasni salata jumata imama harawa gubbat kanin salatini fi guya kale satis murmi sani ittifub sisun salata zura akadar gaggeyin addatibaw dan salatan maddeni kenanuf gabasaniru dimma imama jijiru kana gubbat addadurumman shora kan tafata jiran ittima majlisa sayrana la obbu abdus salam akatan kan isnif gabafni yomutaw man guddon torbe kana kesat mari imama harawa jinta sani hawasa wali timbusini bakka kana dis jiranunis kanin dagheni yomutaw torbe ufufis marif bella ma akka qabatan madeni kenana nawarra nuf gabasaniru amma wani jiru jam la kabine nareni jire mudan amma se jiduti dikame am kisadwani de bisne turre kabine areni filadamte kabine jura isdo wani turani hangala ilalne de misi khadira to jani fi dimu majlama durwa majlisa ga to kana rubun da sunna inni ato jani hawasi ide ture tika batama masjida torbani khanja khanja mu sai adam kan jala mu ufa san dor kudan deve umadar tite umadchiti hawasan nagin yunan baka masjida sanira ganda ustazan duran madrasa barjita turan sanira godan da ege yin kidan jame ture injuru ustazni ko da mesun mo bodame wan imam pice durani kan tikam no kayi durani din wan da mesu kuma dubatti kore ni fi munni majlisa dan ustaz mu ka durani juru kana kayi makana special mu dubu mare ki sani di ya jimata salatu maratti kubudan anadu bakabu fade jai munni mutumma si amma sai galani jirani aka barare ngaddati amma si batu kani imam min tawje ta jirani imam durani tawje ta jirani dani ti mani nimmo wani ni kuma wanna ni mare ta mirati wanda kana bu fade makan jau je tudan sababata ni tille ustaz kai magana kana musulma madrasa barzu duran kai min mutore kore fi madama jirisha ti wajin dogo tudan imam durani جو مجمدہ خطبہ کو پیسکے تو مرسے خطبہ دا فلبو آگر رہے وہاں کا نام بھی چھوٹا ترتافی عدد خرا درگب بوتی نہیں سکوڑا میں نہیں جرا ترتافی سکوڑا میں سنی نامہ لالا میں ہنگا نام پچھے دورانی مرے انے اسی نیدے بسمیتی ہنگا تینی آتو جانی آکم تینی مرے کی سودا بے گے چھوڑا لٹی لے لولے جمال جمعہ لماغے کرنا شوارنی سال آنے دورے erga idi nini ce ustazun man kan madrasa kun ce kan lamu dubati wan kan ayene oto ce mare kicin wan kanan yani yen mare kicin ega ta cin ta te nu cin ta u jinne shi matu lolle turre in manu kan afani nis ba fane wani kun sai tin jirtu da baddu atimali kin didi ni gije yo ati didde kurman ni garan jiru imam makanya ta akamitu mare mutum ma kan afkara banta didu gabda oto ni jiru ani to wete di ko dan ni tire kan da gabu sintane akira te amma doctor balama khale mujha khale ga nerati manni ga bereti marin amma khara hore ti jure khara hore masjid ati ni fi shetan to ko marin ni tima bisa khara imam pito diwani de sun marin na jani balama ka bani balama shani amma buya istani ti yorab jure istani ti ka banne jira tu kallatti le hundan ummatumman hawasa muslimarat dura imamo tajjiru dafi hijaba mulqisi su cimse ittifu fejra harar ge baha ana fadis robni akarobu frabbi kadan najchun hawasa miskina arraq arshi shantamashantam kan guraniti sheikhni hojin ke sankunu hoji roba dor kula jechun morme manai datti darbame nanno oromiya godin harar ge baha ana fadis aradda bobbasa keisat hawasa roba dabe belar rakkatajiru walgahi motumma wa mudan kan rakkisajiraniti hawasa wantanya tu dabe irrakkatajiru robni akarobu frabbi kadan na arshi shantamashantam fidajechun bulchin sa ana fadis abdi hasan kan taita gubba wogadi dama ol treti ittiga fatama bulchin saf nagenya aradda bobbasa yusuf ahmed hawasa arat qarshi humnan kan gurani lon qalatani nya tajiran tahu maddeni nan nawarranu gaba saliru
amma aradan ne kanace ne magalace da yanya hana walgayi takka tare da gine biya shi na kana da walgayi na gari tare da walgayi gare ni da mun mali da faji ya ji takka tare da hazan na mun ne rakko ne wani biro biyu ma mun ji tsoro ba kana ne nan ne walgayi inda ne wani ke dinka ana so roba fa ya kada ne mali inda ne yau da so bai tsini walgayi kana ran ka ba wani mun da ne ro mun ya ne annan to mun dino sai ne shi wajji kada nafi kana bu sun bakarka a dawli kana ya biya ba da san kan duro biya to wali kare ne gana roba kada ne ba ta ce sai sa sare shi wali kare ba yaro har gudu sare shi wali kare ana ala wali yana gwani wali kare ummata kana gudu to busi la ka ban ni mole nan da ko har shi da busi la ka ba ke diwan ta sa na radda hu ni ha to ya ya sai ga diwan diwanin gode sai go na ga ne mada gutur rawa kuma biye gutur ma hunda gutur tane shi manda ga biye gutur rawa ne na ala hanan be ta musu ya abde san ga ga hon motin nan ne ga tello ci sa na badan no duru mar rawa anu ma ni ga lagu kanu ni ci na aga bu ni hinda rawa an ni ra bulu kana sai ala hanan amma ta bi dan ta yo likan buru ma kana rasule be ci ne alan ni ni ci na dare rai ga lagu ta ole guanta sa kanya sun kabu je kan ni rasate ohun da roba durano durage sodani gorsara ne sai ni goyiwani ya dinka ko fa sai ni go rabu kana mun da hanna ba ga sigire musliman ne ruhun da gurba kana ga bas ne zo ni sun ce ne aw hanne da bu na ma ga bu da sunu do musliman ya ce amma sai din din wuto an gora di so kana kana ga ba na mata amma sai ya fara ya da hanne sai mal je ne din din tin ni sa to wani roba dorka kana aw sai ni go ne ke xere mo gana o isa o xani mo roba do rek biye biye ke xere mo gana fo tane manay da xere wani na do bi te ngi no xani ngi yele ka ni xere ha ga bi fa mo te dik ci biye jane ba ka xani de ni kambari te raka ba re ci an do ci a ta wan je bi kambari man do ya ba ci mo le man ni ka sallen ba su ngi do ya ni ala man ni ka ro fa ra mi to ni se te da ko ta ga ni ci ni ka ka bi bi ni ru de ma ni kambari ga ni kambari ni de sem mo ci wanda ya kallata ni wan ya ta umallaka sun gudu su falwaka da yi mun ya ta ni mun ya ci wale mutum da kai ba su ga ni kana da ka tauna magana ta alan ga amma tun ni roban ka da mata ya ya ta ni man dan ni ne toro ga yi wara da wuce da jin da kana ce da lagi lalle je ni ha sai ka ni da ni toro kuma ce din ka kana ni ya yi to radda na ballo da radda ni ba sai kuma malmana sai ni kun balla wan ce ko kun mai da sanga ta ko su ga ni o la kana kana goda tani sani ya ta yi ne ci dan kamot ni motun ma kunin kana wasa daga cafse ijolle isatu bultu daddabe irra qarshi gura jiran kan arge calli su daddabe sheikh sharif hojin ke san kun karoba dor kula male karoba busumiti jere dubbachu isati mane hidat atwa biya da jedame darbame rajachu madonni odu kenya nuf gaba saliru sheikh sharif yero amma kanat mane hidat kan darbame fi imannan tokkos kan ratin banamini fi matinis kan gafachu ndende ne tao madenni ken wal qafsi sudan nuf gaba saliru ehe yara wayu yani fa sinni maroba haranne ne doga te ni san ni ka bani ro tiyan ni nga ratti nan ta kiye de ne ni ba su wa sin ne ka ni ne gaddar ne ba su mun bela nga ratti su mata dire te ne awazin bismillah la yi ni bi yara da de ni mani la ri ga ro te ne ya ratti ba kai gira ti wa ge ro awazin ne dun khala ko kun ta da sa dira e ko te ko ga gala ga se jura te la mo dire ga tage fattota fordoftota ken odun ken bu yarraf qabanne sene fidanne kana fakkatu qopi wan ken nafano jin turti gari kabajam tota fordoftota ken hawasa ken nabiyya ke sat kallati adda darrori famajru rabbin subhanahu wa taala faraja isani fafidu obulewan kenna niqaba ofatu isani dan rorri famajran rabbini isani fa dakabu hawasa kenna belan dararamajru hawasa ken roba dabe dararamajru rabbil rahmatasan isan hayadatu bakuma hundat duayi go hawasni biya ala targamtan karabbin khairi isa isni fole hawasa ke sambela ke sajru karoba dabe mutum muta abbay redar rorri famajru kan qabe nisa kanarka qabu kan daga cafse ijolle isa bulchajru kan motumman abbay re qabenna sakana irrasame fon qalate nyata jiru kana akada qabdan akayadatan akadwayi gotani isiyadachefna eyen
ummata keenna faada qabnu ummata keenna haayaadannu ummata keenna kallatti addaaddaan roorri famaajiruuf rabbiin subhaanahu wa ta'aala faraja haafiduuf rabbiin subhaanahu wa ta'aala faraja nu haafidu kan hidhamanii roorri famaajiran kan beela'anii roorri famaajiran kan rooba yoo dhaban beeladoonni ni miidhamu rooba yoo dhaban hawaasni guutumatti miidhama kanaaf hawaasa keenna rooba dhabee du'aayi haa goonu hundumtu keenna gama rabbii subhaanahu wa ta'aalaatti deebi'uudhaan yakka dalagni badii dalagni hubachuudhaan gama rabbitti haa deebinu eeyyen badii ilma namaadhaan beeyladoonni ni miidhamu cubbuu fasaadni ilmi namaa addunyaa kana gubbatti dalagaa jiruudhaan beeyladoonni wamaa hin beekne miidhamaa jiru kanaaf hundumtu keenna gama rabbii subhaanahu wa ta'aalaatti deebine du'aa haa goonu rabbitti haa boonnu rabbitti haa warwaannu tawbaa haa deebinu. نخني نسري نلنديسا تين بدلين جبتو hordoftoota keenna kanattaansuudhaan qophiin keenna qophii mata duree ulamoota wajjiin oolu jettuudhaan qindeeffannee qabannee dhihaanne ta'a qophii kanarraa barnoota ergaa cima argattu jennee abdii qabna gurra keessan qalbii keessan wajjiin nuuf kennitanii akka nu hordoftan abdii qabna sagantaa keenna wajjiin turtii gaarii. Ulama utu wajjin olu ulama sura kalbi tinya jamata tisa ulama rabbi nu badasi jallikiyaf namni ollakiya tokko ganda keenya keessaa nama muslima hin tahin takka wajjin hariyooma qaba maarree jaalli kiyya kun hariyaa isaa muslima hin tahin kanaadhaaf jaalli kiyya kun islaamummaa akkaan wanta jaalatuuf akkasumas islaamummaa jaalachuu qofa osoo hin tahin islaamummaa jiraatee fakkeenyadhaan wanta mul'isuuf hariyaa isaa muslima hin tahin kanaaf yeroo hunda waa'ee islaamaa irraa haasawaaf bareeduma islaamummaa hojjatee mul'isaa fi warroottan dhihaa yaadota daddaboo islaamummaadhaan waliin fakkaanne garuu islaamummaa irratti duula taasisaniidhaan mul'isan kan ilaalcha kanaa obboleessa kanaadhaaf yeroo hundan sirreessaa fi qulqulleessee addeessee mul'isaaf kitaabota islaamawaa adda addaa akka kennatti yeroo hundanii kennaaf maarree namni musliman ta'in kun ilaalchi inni islaamummaaf qabu yeroo yeroodhaan jijjiiramaa dhufa. Islaamummaas jaalachaa dhufe fedhii rabbiitiin ifaan islaamummaa onnee isaa keessa seenuu dandeesse dhumarratti islaamummaa bareedduu tanaaf onneen isaa bitamee harka kenne eeyyen guyyoota muraasa booda mucaan hariyyaa kennaa kun islaamummatti seenuu danda'e harka isaa ol qabuudhaan onnee isaatiin laa ilaaha illallah muhammadan rasuulullah jettu afaan isaaf qalbii isaa mirkaneessee islaamummatti seene. Eeyyen gama amantii uumamaa gaafa dhalatuu qabatutti deebi'e yeroo hunda olla keessa taa'uudhaan azaana masjiida anwaar irraa bahu dhagahaa wanta tureef har'a hamma azaanni ba'utti jarjaree jira hamma azaanni salaata asrii bahutti
قام سائقتي كتاب اكاتا سلان اتين صلاه مدبسا اذان صلاه عصري هويد ان ايغچو جلقبي اذان ني اكما دغهامين اكنما يرودي رداف مني داكي ساهي كميت جرجر سددف فيدن جمچو دن غير مسجد انواريت بولولا ايملو جلقبي ربي سبحانه وتعالى اسا اومي سنيدف سدود ابو دف غير مسجدتي تركان فيسا جبي سيتفوفي يروسنيت اسلام ما يروسين رفينسي متا عيسى غدرو دفي كان غدتي تري كنتو يساتين مسجد كيس اكنتين سينو جچودن كوفيا رفينس عيسى دوكسو رفينس عيسى غبابوسي غير مسجدتي سين جما غبا مركاتو الرا اذان مسجد انوار دف ديبي ديبي سودف نمون نيكلتي افرانين دمبليا غير مسجد انوار تسيناجرو نموت كلتي هندان بلبل كلتي سدانو الانجران كم مسجد انواريت سينان يناركو غمچون غدايت دغا ميجرا يرو مسجد سينوت اقامني جدمي وانت تريف غم صلاهت تسين صلاهتني اكومت امورميدن تنوتا هي غمچو اوتاكي سايفتو سنيدن كهي غرا علت بهو جلقبي بلبل مسجد انوار كنلوت داين توكو حواسا يدودا دعوا اسا غودو دغهي نمون يدونس دائك نمر سودان داوا إيسا لغاها تران نمنكن للبات لكن دبتو هاسو نيسا كان نمت تولون تره مقوط عداد واما كوني جتشون غري كانادا أمس مقابراياما كوني جتشون غري كانادا جتشودان واي قوكورين سارا دبتا وانت دبتو كانادا غري له دو فرجا دائن كون هاسو إيسا كيسات دلقاكي سهارو إسلام امت رفي isa taajaba ajru kana daf har kasa gama satti qaba me ilala dargageesu kun kofiya ni uffate gama masjidat ittin seene jedi dargageesu islamu mat harawa seene kana har kasa qeese me ilala kofiya ni masjida keesu ke wate seene kan hawa idawa daga ajru kun gara dargageesu kana fuula sani deebisani ilalu jalqaban dargageesu kun isni rifati yiru masanit kofiya isa rifeensa isa ra baase gama boodatti dhokse yero kanatti rifeensa isa friizi okan walitti qabame guduruun hojjetame ifatti mudlate ammas namtichi daa'i jedhame kun gara dargaggeessa kanatti qubasa qabuudhan mee ilaala rifeensi isa akkinni fakkaatu mee ilaala islaamummatti guutumaa guututti seene hin seenne waan inni fakkaatu mee ilaala jedhi ammas irra deebi'e dubbate yookaan bahee hin baane yookaan seene hin seenne gidduu kana keessatti rarra'ee jira مزبزبين بين ذلك اكو مجل مسن جچودن سغليسا بريده هينت انسانين درگگي سكنت باج هردفتون ني دعاوا كنس درگگي سكن الىلا اتكفلن درگگي سكن ريفودن وانت قبتو وانت ديس ولال قبي عيسى كاوتي مسجدك ييگي باي گرا مسجدت يناقف گمچوف جالالان دفي گرو اونني نسا چبتي ريفودن مسجدك يسا فيگي باي kanaan booda deebi'ee masjidatti hin deebine dargaggeessi kun mii dargaggeessa kan irra deebi'uudhaan waa'ee islaamummaa akkamitti ibsuufii dandeenna akkamitti barsiisuu dandeenna akkamitti waamicha gochuufii dandeenya beekan Oostiraawii Mohaammed Sa'iid biyyoota Arabaa eegi daawwateen booda islaamummaa bareechee osoo hin beekiniin dura muslimtoota beekee osoo ture islaamummatti hin seenu ture jedheemi akkuma saniidha dubbiin yeroo muraasa booda dhimmi ahbaashotaa kun yeroo biyya keessatti dhalatee ka'u daa'in dargaggeessa sarrifachiise onneef kutannoodhaan warroottan ahbaash dura dhaabbatanii morman keessaa tokko ture yeroo sanitti onneef kutannoodhaaf murannoodhaan waa'ee ashaa kanirraa gadqabee waan barsiisaa tureef namoonni hedduus taa'anii isa dhaga'u ture namoota masjiida anwaariitti walitti qabaman hundaadhaaf ahbaash rabbaash ahbaash jeeqtudha dhaadeeffannoo jedhu dhageessisaa ture marree mootummaan namootan irratti tarkaanfii fudhachuu yeroo jalqabetti dargaggeessa yookaan du'aatota tarkaanfii irratti fudhate keessaa inni tokko daa'ii kana gubbatti ture daa'iin kun mana hidhatti darbame tumame gama qaallittitti ergame qaallitti yennaaseen ulamoota gidduutti hidhame ulamoota wajjin walitti makame wanta tureef ulamaa'onni waa'ee diinii yennaa barsiisanii fi yennaa gorsan yennaa dhaga'u keessummaatti ta'e keessumattuu yeroo waa'ee khatti barreeffama arabiffaa baratan inni wanta kanarraa wanta beekuun qabu ni saalfate hadiisota muraasa haffazee hadiisa guutumaa guututti wanta beekuutti fakkaataa ture tafsiira quraanaa akka gaariitti osoo hin qara'in
فيها تفسير مفسروتا هدو وانت بيكو اتفكاتا تري كي سمتو فيكي يادتيتو هم بيكو إنو ما برنوتا هم برباتشفني دا جده باج آتوري خناندورا ماري علموتا قدو يروتاود إسلامون ما قوتو ما قوتو تي أكنو بني اتتاقامي عالمون نيني قويا كاليسا والتجيقو با مسجد كيسا تتابتي كون غري كنادا كون غري كنادا غرين كون غري كنادا جي چودان علمون نيني تي باج آتوري بيكم سادان أكان إسا رفقاتني كنجران تاو أمهو باتي ولما أنيسون يروسنيت بلالي فرنة إساد أف بكا أكاين كنيني في أكسمس ديبينيس إساف برباجسا أكاين تاني هوبتاني أكس الرا جاليسان أما هوبتي جاليسي علموتا إني أكا كرا أجيلا قباجرو في إسان مو كرا دبا في كرا جلة قبا أكجران إسابرا رغان أكجرو في إسان برو فإيد أمفاق أف أكجرو هوبتاتوري دوغنقر رسا يروسني أمت ملتي دوغنغورا في إلال كسا دباسن كرا قرآن اف كرا عديثتين أم عديثتين إبسانيف في تأي حديثات أبتني يوكان موحاسا وعلموتا هردفني بك إسا ملي متدري ملي تقودان دوغنغورا إني يروسني تقوماتور أك إف آدو تجلق إساني إتي أغرسيساني هوبتشيسان حاسو نني يروسني تبيكم سملي تاسسي هندو هر أي سسال فتشيسي متى إساء أمر مساج أبسي ميلا آلي موت جلتاهي جل بيفتي كرأو جل كبه يرو سميت فإيلون فا إساء هردفوطان بيكم سملي كبتيد الغبابو فرچوطان علماؤتا كفرسيسو علماؤتا كرار رنجران جتشوطان غري في عديم سيرو سن هردفاتوري إبي إساء كيسا جرتوسن كرات علماؤتا جلت جل بيفتي كرأا جروطان فيروس داك اللب إساء كيسا سنتسن أف كيسا بك سيباسو جل كبه akuma mana hidaya rahi kamedan imam masjidak era sheikh saidi fi alima biyike nak abdu gudda dr jelan kadr jalat jilbe fachudan ammas dini qarau jal qabe har da'in kun ilalchi inni kale saqabu gutuma gutu tijjira mejira ha saw nisa akakale sa sun kanmari fachi sumiti ha saw lafa ha saw bareda ha saw jalatama akismas gare abalu jechudan da'wan inni tolchu yero ammatinjir gama kara rabbi subhanahu wa ta'ala wa micchata sisu jalqabejir namottan farraju ulamottan farraju ninjir dalgaggeyin garabe kumsat akasan diyatan akasan ulama ijalat jilbe fatani barnota sani baratan tohida barsi sajira ulama unkeena dukkan jahilumma dukirki keesa ummata kenya basu kan dandan afan gogane miti dula shirki ratni geggesina yojedan hasawa qofane miti hoji dan gabbuudan hojjetani argisi sani jiran ulama onniken amanti kana daf arsa barbaachi sunda kafaludan lubbu isani kenaniru qabeenna sani kenaniru umri sani gotu dini kanaf kenaniru dargaggeyin fa'i dan gutamte kun bekumsa kanin qamnimmo ulama ota kenna kan maqamale farrajudan maqabada kenna fi turan oso ofi isani imbarsisin garen kun imbarsifni garen kun akasta hejechudan hoji wambada dalaga turan har hoji wana kasi kanra dargaggeesi kun debihe ulama ota mile jalat ku fe kitaba qare yero amma kan jijjira magudda biyake satarkisi sajira iben wallaluma bekum sa qofad bekum sa ifada wallaluman dukkanada warrotan dukkanan de manmo wan heddo ballesu kale sadar gagge sidain africa tv okan ulama ota abaraturi har africa tv dan diyachudan barno takennu jalqabejira fiqhi sira hadis yero sanit barno tan barbaachifnida kanjichature harda halaqa da budan barno takennu jalqabejira umrif bekum sanille yero bilcha ta demtu fa'idun fa kanke يوهر دفو دفد دوكنا كيسا بهو جل قبدا علماء نكينا ربي سبحانه وتعالى إسان چال كان صداتو أكين جره ربي سبحانه وتعالى قرآن إسا كيسا ترقابه في جره أكس مستالتو تنبياء تاوو إساني دالتو تنبييوتا تاوو إساني رسول لكينا عليه الصلاة والسلام رقابه في جره علموتا تيناد يهات فريبه قمسا إساني راتي قودتا إبه واللالو مارا فيا أرغتا ulamaut ejan ilalun akira siyada chisa iman niketis nidabala yero kan ketis wontan tadidan hinqisastu jibban sake sakan ke kesa juru sake sabukki sebasa jalal gutu an jirenna kan ke jirat
توادو أوكان أوف قد أبو برتا أمل لغاري فوني فلفي أفتي يناسو تشو إجا كان كيتين أرجتا رسول عليه الصلاة والسلام يو دندي سي آلي متهي يو هندن دي إني مو برتاتهي يو كان نينيس هندن ديني كان أغو يو كان علمو أتكن هردفتهي كان ألغرو هنتهي نبدا جئنيرو جمع علماء إكينا تاريانو إبي هنك إنا واللالما أنو قنفة رافقات شراف برم صحابرنو علماء تهاور دفنو علماء تكيني هات أجينو علماء تجلت جل بيفنن هاكرانو ربين سبحانه وتعالى جروتن علماء تكيني هربساني الأنورانن جروتن علماء تكيني أرت دولبنن جروتن علماء تكيني هدن جروتن علماء تكيني روريسن جروتن حرب علماء كينا كبوف يالي تاسسا وروتن دين علماء توف كجيلا ربي نراها كبو ربي إسان را نهائيه وروتن علماء وفي خردفه الرافة يدم را ربي نها تاسسو دين برتني برتيسو أنسي نفتاتني جزا خيسا رب امتهاده بو جنتاني أكو مسيح إفاجني ولا لما أران بابتني بوان خيسا هم التي كنو رد الوطاني مرقي در آريا هم خيسا هم فان خليسا فشافتني يا رحماني يا رنودي سدر كاساني هندو جعلا في كمساهني ورهن جراح يا ربي عمري نوف ديريسي خنين جري جنة خنكي نوف كوبتشيسي ربي خياءتي نوف تيسي علماء خيني أبكهم تتي كهباك بابا هادها جرانيوتي ولا ليها أبد نوفي انتهو ايين درجاجي يميك اتو اسلوب دعوة واللالو كين يدان اكاتن وامش اتين تاس واللالو كين يدان درجاجي يميك مسجد كيسا اريني باسني جرى ربين سبحانه وتعالى قرآن عيسى كيست ادعو الى سبيل ربك بالحكمة وبموئزة حسنة كرا ربي سبحانه وتعالى تيناوى مجتا ستا كرا حكمة قبيسة تهيئا كرا توفت بريد دوتا تهيئا ومجتا ستاجا همم كينتو دعوة ستا تغريئا نموني نرابكة ايين نموتن دعوة نموتن ادان قوقودو دعوة علماء تفرجو دعوة ادائيوان فرجو دعوة حواس ادان قوقودو رها دابنو جمتوكم متاوامنو رسول عليه الصلاة والسلام يودن دي سبرسيسة تاي يوكان براتا تاي يوكان مؤقها تاي كان ألهن تهين جدني رسول عليه الصلاة والسلام حواس كان في إرقا قدى دبرساني جرو ايين برنوتا كان را إرقا كا أرقتن أبدي قدى كمنا ربي سبحانه ورك راك أجيل أرت أسلوب بريد أدان بيكم صاف حكمة أن وامو ربنا تاسسو كبجم توتا فردف توتا كين كان هردف هاجرتن سغن تا راديو دان دي حق آكو تا إبتا قف قداني أفر قويا سبتي اسني تمسا عجر تودا كانت تان سودان برنو تا آك إدا قل قلو استاس نكين شيك محمد وادو ما تدري ما في أدان ديغو حواس أدان هرچاسو هدون كين نكن كي ستي كفني كي ستي أما عجر برنو تا نوف كين نوف ديم قررتا كون برنوتا كان أكاد جيساني وليف دبرسيطان أبدي كابنا سكان تاكنا وجين ترتيغاري إسلاما أرغاني وان جامل بدري غبراتا قفتاك اندين كامني يا الله واتنا كيفامني يا الله اتنفا كيفامنس يا الله نسيت شارك ما قنفني ونعوذ بالله إنسان أرقني وانجا على بدلي غبراتا نؤيقي شرك را يا الله تكو قدوس را يا الله نحركا كجن را يا الله نوكنت انفرات النور سي ولبهم فلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام السلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam jirtan agefatota radio dandi haga bika jirtan undati khairi dunia tv khairi akrada khais rabbini sinajirachi siyachada gam saganta kenya saganta agida kulkulli dabarra biiznillah tabaraka wa ta'ala sanirra maada naf'alu idha akhtalafna ayuha al-ikhwa wal-akhawat ayuha al-muslimun wal-muslimat inkun ummata tokko kaseera ittiin olee bulu qabu falillahi alhamdu wal minna seera wal nama jaalachiisu ka tokko nama godhu ka waliif akka yaadan nama godhu ka wal akka jaalatan nama godhu ka akka wal kabajan nama godhu shayxaanni ammoo wal jaalalatan an fedhu wal kabajatan an fedhu waliif laafuu hin fedhu وان شيطان إراغرا هموراتين إراجي التحريش بين المسلمين كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن في التحريش بينهم وان شيطان إراغرا هموراتين نما إسلاما ولتسوه ججو وللجيسو أكسريرا كنياتت ولنياتشسو تنقروا رافا الكنقو ياجيا حالكنقو يافي ججو إراغورا نتان شيطان تج في قجرة دوبا في قل لي أسندر اللي أما اللي في قجرة في قجرة إبليس ورانا إساء إرقاج نبين كينيا عليه الصلاة والسلام نبباسا يرو بباسو شفتي سانيتو وان دلغن دلغني بدرة خانما هجيسيسو هجيسيسي كاكي جبسيسو كي جبسيسي كا قمنا دلائسيسو قمنا دلائسيسي خانما أجيسيسو نما أجيسيسي هندنو كإرو قدوبا هندي ساني تروفاني أنا كنا دلق أنا كنا دلق أنا كنا دلق جاني دوبا وراني إبليس بباسو ججورا هندي ساني تينو وما هكا سندن دلقين جان دوبا نروفا كاكا برو أني بر حنق جارتي في جارس الدباسو تي هندوف نيبر جار سي سي أنت أنت جان دوبا خدر جاكو دقبو سي جان فلتيتو في ديسة جلال جارس جارتي الدباسو جن جار ما يتوكو motumma takadigu jechu gababdutti motumma dirafi dubri khaysatti omishaman naam motumma gurban islama khaysatti dalate guddat motumma intalli islama khaysatti dalate guddat intalli ful durabisi eggatan motumma tan adda faca sakali jaram kun facaanan hawasin islama faca jechu hawasa digama jechu ogumanni faca facaan kun ala khaysa ogu garagale حواس فجاءت قد ايجو نعم حواس زين عادتا اوغو اكجر سفجر تين وجينهم بوله وجين هر وجين تولغودي مالتو دلتا نمني يوم رفجاس علت غدي واججو عليكم نقب المان هذه يومت غندي غما غمنا وللا تقري هولا موتم ما داول كيسن اكتب دهوري هنغن رافدچو قبل جاني كسرى ميكا تمنيجو حمدتو في حسد دوانيان جدو تنا لفاكا خبرو كنا قرو قبدا حانغن الرافو رجو قبدا كجي اجالا في قسامن قبو ججو كس قوتي وريسا والكتا ترافو رجو قوتو ترافو رجو نعم دوبا ايوها الاخوة والاخوات عواسن اسلاما يرو اجخيسا واللالي شيطان تيشولي تكاس ارومي شيطان تو اكانو نقرو جرابيك جلاددو والدتو واللبي كيست غرا مرتي ربيتي في غرا مرتي رسولا ديبو الربا في الكان واول انجلني فوال وان الله ليجلني في امولتو كان يرو توكو توكو الكتر الربا كان قج غوتيتما ايستي مرتي غرو الكان كون الربا كان ميدي جاني ججيو كاي سايا سنتات افان كاي سايا سنتات اينو فوكات اينو فوكاتا arrabu makanatu fukata jechu ufumafu jechu la simi de jacabsine si jala yasra ya arraba janini yo khajala yasantate ufumaf arrabni ufumafu fukata jechu akamiti mena melkanin qamne lala arrabni wani tintifa munqabu khaysa gadi fi gamala gamala khaysa gad utala watadrese egun qabu jechu ilkanin kabajame الرمني أدبته تاجد ملان إسا ولدت أسلم ميت يرو إلكان كيسنجر
mallaan isaa ilkaan saniin bareedde jechuudha. Akkanatti wal tolcha warri walii ollaa yoo walitti obse, warri waliin dalagu yoo walitti obse, warri oolee bulu yoo walii obse, warri wajjii waa dalagu yoo walii obse, yoo ammoo wal dura dhaabbate. Ana amiiru wa anta amiiruun waman yasuuqul himaara yoo waliin jedhamu anis bulchaadha atis bulchaadha. Harree eenyutu oofa yoo jedhe anis amiira harreen oofu atis amiira harreen ooftu yoo waliin jedhan harreen ta'e eenyu taate ta waraabeessaa taate jechuudha. Jarri lachuu kasaaranii miree harree dhaban. Namni islaamaa akkas ta'uu hin qabu jechuudha. Hayyummaa diiniin islaamaa nuu kenne ittiin deemuu qabna. Aqlii diiniin islaamaa nuu kenne itti dalagatuu qabna. Yaduka wa in shallat harki kee harkuma keeti yoo laamshoo itelle laamshoo teessan sirratti dhiisuu siif wayya laamshoo iteesii jiraachu wayya isii guutuu sirraa muranii laamshoodhaaf faayidaas hin qabdu jedhanii darbanii cuurarra'urraa harki gartee wacuurarra'urraa harkummaan keessoo jiraate irraan bareeddu. Namni kee nama keeti islaamni islaama yoo haalli isaa waan takka keessa toluu baatillee waan takka keessatti tola takka keessa si gammachiisuu baatullee takka keessatti si gammachiisa. Qabxiiba takkitti irra jibbite san qofaaf fuutee hallayyaa irraan hin darbin namni ofii hamaan qabu harreellee afaan namaa qabu jedhan. Islaamni kakalimaa tawxidaa jala alaabaa laa ilaaha illallah jalatti ka walitti qabame waliif hamaadhaa miti. Waliif khayri. Nabiin keenya yeroo wasaf mu'mintoota kal jasadi lwaahidi jeen akka qaama tokkooti jedhuuba. Qaamni tokkichi kun ofiif walitti ka'ee tolee harki lameen miila lameenii walitti ka'ee miila lameen sana muruu qaba jechuun waan danda'amaa ta'e tokkoomi waan malu tokkoomi yookaan miilli tun harka kana dha'ee cabsuu qaba waan jettu qaamni tokkichi. Yeroo qubni xiqqoon takka dhukkubsatte ijaa laalaadhaa bulti gurraa dhagayaa bula qalbiidhaa yaadaa bulti waliif qaaxiraa bula jechuudha. Islaama rasuulli akkanatti wasafe. Namni musliimaa sifatana qabaachuu qaba jechuudha. Musliimin akkana wasafama. Al-musliim kaheera rabbii jala butamaa ta'e islaaminaa isaa qabate haala kanaa wajji jiraate jechuudha. Kal jasadi lwaahidi. إذا اشتكى من عضون تضاع له سائر الجسد بالسهر والحمى هندك أما قرزاب لوكو كاتراب ليجو ميقا لالا حقيقة بولي جمع لازل رب نفاك ما فركته كركته ما في يده كيده يده في قمتشو هندك يستي والبناء الأبتيتي قمت وجي قمتي يده وجي يده ويجو سلام. Amma namni gammachuu islaamaatiif gaddu ka cinqatu haasidun wa munaafiq. Munaafiqa immoo haasida. Yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'aala fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila Allahi war rasuul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aakhir dhalika khayrun wa ahsanu ta'wiila. Yoo waa keessatti wal falamta wanni sun wa mafeetillee haa taatu fi shay'in. Shay'iniin kun nakiratun waa hunda walii qabatte wahuma ta'e haa ta'u waan takka keessatti wal dhabnaan xiqqoo taate guddoo taate amrii manaa taate amrii alaa taate wal dhabe kun kama fedhe haa ta'u dhiiraa dhalaa taate jam'aata waa walitti dalagatu taate haasawaa keessa wal dhabanii hojii keessa wal dhabanii waan takka keessatti wal dhabdan farudduu ilaallaa yoo rasuul gan murtii rabbiitii fi murtii rasuulaa deebisa. إن في هذا لبلاغ لقوم عابدين قرآن لا لتني وان كيس أبدن قبدني أرارسا كيسا والتاسا كيسا يجو الأول قرآن ولتئسن قم جيسا كيسا يجو فرمات في دا كيسا يجو الله أكبر فردوه إلى الله والرسول أين يقرون إيريا كندا لكم إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إن انتم شرط يوك ربتي أمنتن تاتا ويا إرابودتي أمنتن كذلك أجدوا yoo naman hin silaahu homa shartii amantii qabaatuutiin namni akkana dalaguu danda'e jechuudha. Amantii yoo hin qabaatiin
guddin rabbi yo mata isa kai sinjiratin guddin guya raboda yo mata isa kai sinjiratin murti rabbi tif murti rasulatin hoggana mudabje che yato chunamme na'udhu billah yo murti khaliqa dise murti makhluqa ka ilma nama ittim bule ola kayutat sun wa furmata argatu wa furmata lena manfidu yo midda dalagutat male yo murti akka fir'auna murti jallotat samale na'am dhalika khairun wa ahsanu ta'wila gam rabbi tif gam rasulati debisu sanitu murti gam rabbi debisutu ila allah wa rasul ذلك الرد الى الله والرسول مرتي جم ربي ديبسو جم رسولا ديبسون خير الرجال تدوب حديث رسولات ولالته ولالته وهبته سنندم احسن تاويلا سنت الرغاري دغما بوتيت دنيا باخرت اللي تنتو سنيف جالجو هر ابروت اللي ملكي غندلمني نمني بربات ومن اراد النجاه والفلاح في الدارين كملكي لما برباد قم تشو قند لميني نمني برباد حكم إساء قم ربي تيف قم قرآن الله تيف قم كتاب ربي تيف قم حديث رسول الله تيف وان إردت والفكات وان إردت والدرد أبتهن دخيس تيجو وقال صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنتي لخلفاء الراشدين تمسكوا بها أبدا سنة يجي سنة أمتك كجيلو نجل ديمي سنسك أبدا معنى كنا خرمسان إلا أسلوفان سن إلا خوتا يجوغر سنة كبادا يساوان كبان رسولة سن كبان أبان بكري عمر عثمان علي كرا بريدا سلفا سن ديما يجو إلكي تيسنين كاريفون چنين أبدا جي نعم فماذا بعد الحق إلا الضلال يو سنة رسولة قد نيسن سنة ما شيطانا قبطو مالي وني برانجو كرا صحابون إرديمن أكاتا إسان نبي كهين يجل إتهردو فن حالتا سنهبتني جل ديمو أيها الإخوة والأخوات أصو فاملين أصو ماتين مرتي إساني حديثة في قرآن كي سلالتني وان روال لبن سلا نمونا قا وجب لي وجعول سلا إلما أبا ولتنكو سلا جارسا جارتي ولتنكات سلا ور وجدلق مرتي ربي مرتي رسولات ديمني سلا ما فكر قوتت سيهوري كنانيات سيم مالي قلجاني واسوق إنساني أركان شفو واهدت ولن ترقا ولن هتاوا نعم عمر بن الخطاب وانجي مهما ابتغينا العزة في غير كتاب الله أذلنا الله ومهما ابتغينا العزة بكتاب الله رفعنا الله يو الفود أمين سبربان كتاب ربيتين سنة ربيتين ربين الفود أجي رفعنا الله يو قرتي وان كتاب ربيهن تئنين الفود أمين بربان أمو ودعنا الله ربي لفن بو سيجن وكو في سيجن أظلنا الله يوك ربنا تكيس مهما ابتغينا العزة بغير كتاب الله أظلنا الله نعم تكيجن مدوما خيسن جرا كرابيروتين أجر منغدي كارا غبابا مري كتا مري أسينا كارا تولفا دوغا جنو تاتي سنة ربي برادة بره تكي نمالي ونو ندالو نجرو واني ندالو نجرو أبدا يو كارا قدى أبرا قدانا كارا قدى غرر كحديثة قرآنا غرر ديمني ربي نعلم الفورة دوبا إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين ربي نمتك أمتك كتاب إساتي نقول فوله وإنساء السنة إساك أبتنيف درجة ثانية نقول كتسيسه أمتك أنا أمو ككتابك أنا أبتن صدرك إساني قد بوسجي ربي ورى كتابا نقول فوله مربنا تازو ورى درجة إساني قد بوهم تربنا تازيني ورى سنة تنفهمي تنردتي هردوفي وجزيرا تربنا تازو إيمانا في دركادا ورجرا تربنا تازو حنگا جرانو يجورا غلقين يسربين شهدان واتازو جرو تينيا جرو إيمان ربنا واتازو سغلتا كين يكار راس متدامنا ربي وامن وافهم سيسو اتنو هدلاج سيسو جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
مع السلام إلى اللقاء. إسلام أركان وانجالا فضلي وفرادا ربي تكندسون يا الله نفسي وفي بلسو يا الله يا كيهما سكيسو يا الله بدين قدان كربين جبسو صدرك أولا أيين ديغان سواسكي نرت شيطان نججيسو كان aroomne sheeytanat akkas nu godhe jennee gama rabbii deebi'uudha qabna ustaazni keenya du'aayii nuuf godhaniif aamiin jennee jirra ustaaza keenya rabbiin umrii isaanii nuuf haa dheeressu mata duree ijoodhaa fi hedduun keenya osoo hin beekin keessatti kufnee keessa bahuu dadhabneedha dhimmi kun eeyyen warra nafsiyyaa ofii warra sheeytana injifatee warra maatii diiguurraa of eegurraa rabbi nu haa taasisu maatii diiguu jechuun hawaasa diigu jechuudha ربي سبحانه وتعالى أنو هاتكسو ورّب الروت كان الرّاء براتي أجيلو ما أرقت ربي نو هاتاسسو أستاذك إنا ربي أمرينو هاد إرسو إن إسلام أرقن وانجالا فضلي وفرادا ثم صلاة الله يا الله وسلام على يا الله نبي المرسالة يا الله محمد أفضل خلق لا صاحب الرسالة كما جمتو تافور دفتو تكينا كان هوردو فاجر تن سغنتا راديو دان ديهاكات كرتان سودان قبين كين قبي متدري غوتا غموجي لاينو سديسرت جد سينا كان بلدينا دفول دراف هوجة توفتان gababin numat gotin gammoji kudenu turtin kesan nufana taw lench gammoji lane of the desert senan يروت أدادة بكوت أدادة تغوتو تيادتا سينن أوفيسا ديفيس أكما جرمسن أيين يروت ككيست بي ليبيات فالمتا بلي سمى بي ساكنتهي لينج غموجي لين أوف زديسرت جتودن سينن غوتكنا ينا يادتو إلى الله أغميسا أن برسيسا قرانا كان تري غونيكون عمر مختار جرم بيوتا صدي كم بيتومان ترك جلت أرغم تكيسا سيتاكا كان سريناي كاتي غندا جانزور كيسات أكلا كوفس أوروبا تي أدوليس ديگدام كمتو كوف إبسا ديتي فشنتمي سديت ما تيهي يسارا كان تلتي عمر مكتار برنوتا ديني دان على وغوتا صديتي داف برنوتا أكادمي براتي تورين دو أبايسا بودا شيخنا النوائي سانيت أرغم وجيدان يروجرا تشوجلق أبيت عمري نساء درغجيس وقاقر نجاعتري جرين يسا قوتو قويا كيسا ساسا ديكو فهرريبان دبرساتري يروجو لما يسا قوتو ما قوتو تقرام براتشو رفكان دبرسي وموتو قلقلهن دربي سبحانه وتعالى يسا وميداق سلاة تابتا بلا قويو تان تربة تربة دان قرآن أخد تماتري انكولو ليسا كومتو كوف إبسا غليف قراني توقت waraan nabiyyat aali dangaa biyya liibiyaa dhaqqabe xaaliyaanonnis otoomaan turkoota ari'uudhaan biyya liibiyaa guutumaa guututti to'atan yeroo kanatti ture waraana duula gammoojjii kan hin beekne ummanni xaaliyaanotaa biyya ormaa keessatti duula waraana gammoojjii bareechee kan beeku gootaa gammoojjii jedhamuudhaan kan beekamu umar muqtaar fitna guddaa itti ta'e dandeetti hoggansa waraana isaa fi akkasumas dandeetti quraana barsiisu fi akkasumas beekumsa amantii gad fageenyadhaan bareechee qaba akkaan nama abshaalaaf cimaa akkasumas hiyyeessa akkasumas nama kennaa kennuu jaallatuu fi dhimma amanee irratti boodatti kan hin deebine amala jabaa akka qabu seenan ni dubbataa fi kanarraa wanti nu hubachuu dandeenyu gammoojjii umar muqtaar kun nama akkaan amala gaariif bareedaa qabu akka ta'e hubanna namni hiyyeessi wanta argate ofiisaa kan dursu ta'uu kan amanamu ta'us namni ajaa'ibaa gootni gammoojjii kun garuu faallaa kanaa yennaa hojjetu mul'ata barsiisaan yoomiyyuu wanta barsiisu gubbatti gad dhaabbannaadhaan falmachuu akka qabu ni agarsiisa
kunis kutando gootni gammoojjii qabu irraayi adeemsa fi istiraateejii baasuun goota kanarraa eeggama wanta tureef gootni kun nama adeemsa bilchinna qabu hoggansa bilchaataa nama qabu nama istiraateejii baasu keessaa adda durummaadhaan himamaa fi haaluma kanaan gootni kun istiraateejii karaalee adda addaa baasuudhaan warroottan Itaaliyaa biyya Liibiyaa qabatan biyya Liibiyaa koloneeffatan waggoottan 20 oliidhaan falmaa ture kallattii adda addaa baasuudhaan waggoottan 20dhaaf isaan cunqursaa isaan roorrisaa ture fitnaa guddaa itti ta'aa ture fakkeenyadhaan mee kaafni haa ilaallu tokkoffaa warroottan xaaliyaanota jaarraa san keessatti barannee jirra jedhan akkaataa dinqisiiseef akkaataa ajaa'ibsiiseen meeshaalee walqunnamtii isaanii yeroo hedduu jalaa cufaa ture lammaffaa humnoota biraa wajjiidhaan waliigaltee uumuudhaan olaantummaa haamilee goonfachuu danda'ee jira akkasumas kallattii diinonni isaa hin yaadiniidhaan biyya masrii irraa deeggarsa gaafachuudhaan humnoota sunnii jabeessuudhaan akka isaan qabsoo cinatti hiriiran isaan taasisee jira dhimmi kunis humnoota xaaliyaanotaadhaaf fitnaa guddaa itti tahee jira sadaffaa waliigaltee xaaliyaanota wajjiidhaan ijibbaata guddaa ficcisiisuudhaan waliigaltee yeroo isaa wajjiin gaggeessu humnoota isaa akka jabeessuuf yeroo argatee jira kuni ta'uu sa'aatiin amajjii 1989 bulchiinsa biyya Liibiyaa kan ture Peetroo Baadoogiliiw yeroo waliigaltee waraana dhaabuu taasisanitti onkololeessa 1929 Umar Mukhtar humna isaa jabeeffachuudhaan hoogganaa waraanaa biyya Xaaliyaan Rodolfoo Graziyaanii wajjiidhaan waraana cimaa geggeessee jira yeroo waliigaltee kanatti goota kanaa fi akkasumas gabricha rabbii isaa sodaatu Umar Al-Mukhtaari kanaadhaaf wantoota qalbii isaa hawwatan jedhan kennaalee adda addaa dhiyeessaniif ture kafaltii ji'a dabalatee manni jireenya guddaa akka isaaf kennamu isaaf himamus deebiin isaa garuu rifachiisee ture na abaaraa jirtani beekaa akkamitti isin mattaa anaa kennuudhaaf yaalii taasiftan jechuun aariidhaan itti dubbatee ture eeyyeen gootni kun fedhii dhuunfaa isaaf osoo hin tahin hawaasa qabsaa'uu saniidhaaf cichee faayidaa ummata isaadhaaf akka jiraate argisiisa eeyyeen faayidaa ummata isaa kabachiisuudhaaf umrii isaa guutuu jiraatee fi jira warroottan xaaliyaanota isa sodaachisuudhaaf yaalii taasisanus waggoottan 20dhaaf isin waraannee jirra fedhii rabbiitiin ammas isin waraanna kun deebii goota kanaati gootni leenca gammoojjii kun jecha inni ittiin beekamuu fi seenaan baraa baratti ammas kitaabota adda addaa keessatti jaarraa jaarratti ittiin dhaadheeffamaa dargaggeeyyiin qabsaa'otti hundi akka asxaatti of dura qabanii ittiin qabsaa'aa jiran keessaa jecha jabaa takka qaba jechi jabaa kun akka inni argame waraanni humnoota xaaliyaan kan maarshaal Graziyaaniidhaan hoogganamu yeroo inni gammoojjii keessatti duula cimaa isaan irratti geggeessaa fitnaa isaan irratti ta'e sanitti akkas jedhanii xalayaatti ergan gama hundaan waraanni keenya si marsee jira Umar Mukhtar harka kan kee kennadhu jedhaniin gootni gammoojjii kun jecha hin dagatamnee fi baraabaratti ittiin yaadamu xalayaa barreesse ergeef jechi isaa akkas jetti nahanu lan nastaslim nantasir aw namuut eeyyeen nuti harkan kenninu ni injifannaa yookaan ammoo karaa rabbii irratti shahiida taana jenne gootni kun osoo harka isaa kuffaartota biyya xaaliyaanidhaaf hin kennin bilisummaa biyya isaadhaaf waggoottan 20 aarsaa kafalee hamma umriin isaa 70 ol taasutti qabsaa'aa ture fakkeenya qabsaa'otaa hunda Umar Al-Mukhtar dhumarratti xaaliyaanonni xayyaara waraanaa akkasumas akeektota keessatiin gargaaramuudhaan waraana goota kanaa marsuudhaan fulbaana 11/1931 injifannoo argatan umaris madaa'ee booji'ame yeroo qorannoo isa irratti geggeessaa turanitti quraan qara'a ture leenci gammoojjii kun fulbaana 16/1931
manni murtii xaaliyaanotaan hogganam ajaja baasuudhaan leenci gammoojjii Umar al-Mukhtaar umrii isaa waggaa 73 akka inni fannifamee ajjeefamu murteen itti dabarfamee yeroo haasawaadhumaa akka inni taasisu gaafatametti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuudhaan haasawa isaaniif hin galle haasawe gama fuula rabbii isatti deebi'e innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hawaasni biyya Liibiyaa goota isaanii kan haala akkamiidhaan yaadatu? Tokkoffaa fakkiin yookaan suuraan isaa diinaara 10 biyya Liibiyaa gubbaatti maxxanfamee haga ardhatti argama. Lammaffaa bara 2009 Mohaammed Gaaddaafi Umar Mukhtaar xaaliyaanotaan yeroo qabametti suuraa mul'isu uffachuudhaan ilma hangafaa Umar al-Mukhtaar qabachuudhaan biyya xaaliyaan magaalaa Roomaa keessa tiishartii san uffachuudhaan daawwannaa taasisaniiru. Sadaffaa gurraan dhala 17/2011 sochii mootummaa jigsuu biyya Liibiyaa keessatti taasifametti suuraa Umar Mukhtaar mallattoo tokkummaa isaanii taasisaniiru. Maqaa Umar al-Mukhtaar kanaan birgeeda waraanaa takka maqaa moggaasaniiru. Afraffaa magaalaa Gazzaa fi Kayroo keessatti maqaa isaadhaan karaan moggaafameefii jira. Seenaa kanarraa maal baranna? Seenaa kana namni dhaga'u kamuu seenaan waraanaa akka isatti himamaa jiru isatti dhaga'ama. Haa ta'u malee qabsoon nagayaa barnoota ciccimaa hedduu of keessaa qaba. Hawaasni muslimaa biyya keenyas daangaa hamma daangaatti addunyaan guutuu nageenyummaa isaa isaaf mirkaneessee qabsoo nagayaa gaggeessaa jira. Haa ta'u malee bu'aaf bayii malee wanti hunduu tolee karaa diriiraa qabatee hin deemu. Qabsoo kamuu keessaa barnoota fudhachuun nurratti dirqama ta'a. Wantoota nu barbaachisan fudhannee isaan immoo nuun barbaachifne dhiisnee qabsoo keenya jabeessinee jabeenna keenya jabeessinee tokkummaa keenya jabeessinee hamma dhumatti qabsaa'uun nurraa eegama. Harkan kennannu ni injifanna yookaan karaa rabbii irratti duuna shahiidummaa arganna jedhe gootni kun waggoottan 20 raasaa keessatti qabsa'aa ture bilisummaa biyya isaaf goota kanaarraa waa hedduu baranna. Inshaallaa seena goota kanaa Umar al-Mukhtaar fuulduraaf kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Dhageeffattoota hordoftoota keenya sagantaa kanaarraa barnoota akka argattan abdii guddaa qabna. Ergaa akka argattan abdii guddaa qabna. Nus qabsoo keenya nagaa kana keessatti shoora guddaa taphannee hamma dirree injifannootti itti fufna. Ni qabsoofna. Kennannu harkaan kennannu abadan karaa rabbii kanarratti ni doona. Ni qabsoofna. Qabsoon keenya garuu fedhii kan hordofu osoo hin ta'in bilchina hordoffii ulamaa'ii haala biyyattii teenya itti jirtu wajjin koree keenya amiirota keenya wajjin harka wal qabannee hamma dhumatti ni qabsoofna. Uummanni keenyas kallattii hundaan dammaquudha qaba. Wal ijaaruudha qaba. Tokkummaa jabeessuudha qaba. Kaabaa kibbaabaa dhihaa tokkummaan jabaannee injifannoon teenya yoo millee irraa hannaa yoo walii galee. Injifannoon teenya yoo millee irraa hannaa yoo walii galee. Kabajamtoota hordoftoota keenya kan hordofaa turtan sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 114 guyyaa sabtii immoo har'am 17/1/1977 isiniif tamsa'aa turteen sagantaawwan guyyaa har'aarraa barnoota akka argattan abdii guddaa qabna. Sagantaa guyyaa har'aa goola boondura mata dureewwan oduu isin haa dhageessifnu. Maanguddoon umriin isaanii waggaa 85 ijoollee isaanii wajjin hidhaman ammas haqa osoo hin argatiin sadaasa 15 baatii dhufuuf beellamaman. Godina Silxeetti walumaa galatti barattoonni hojjettoonni mootummaa fi barsiisonni 1,257 niqaaba uffatan hojiif barnoota irraa ari'aman. Harargee Bahaa aana baddannootti imaamni masjiidaa jijjiiramuu isaatiin hawaasni salaata jumaataa imaama haarawaa gubbatti hin salaannu jechuu itti fufeera. Harargee Bahaa aana fadiis roobni akka roobuuf rabbii kadhanna jechuun hawaasa miskiinaa irraa qarshii 50 kan guuranii fi
sheekni hojiin keessan kun hojii rooba dhorkuudha jechuun morme matti darbame. Kabajamtoota hordoftoota keenna haaluma hordofaa turtaniin sagantaan keenna guyyaa har'aa kana fakkaatu. Sagalee raadiyoo daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Raadiyoon daandii haqaa qabeenya keessan kunuunsuun dirqama keessan. Raadiyoo daandii haqaa wajjin taanee haa guddifnu. Hammam keessanittuu raadiyoo kana cinaa dhaabbataa jira? Hammam keessanittuu raadiyoo kana guddisuudhaaf tattaaffii argisiisaa jira? Obboleewwan keenya raadiyoo kanaaf gumaachaa jirtan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jazaa keessan isiniif haa kaafalu. Qabeenya keessanii kan nu bira dhaabbattan qabeenya baaftan dachaa dachaan godhee isiniif haa kaafalu. Jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Obboleewwan ammas qabeenya keessaniin nu bira dhaabbachuu barbaaddan gama toora waasappii keenyadhaan nu dubbisuu dandeessan. Warroottan raadiyoon daandii haqaa qabeenya keenya jettan gama waasappii keenya qofaan nu dubbisuu ni dandeessan. Jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum. Waan nu wajjin turtaniif sagantaa guyyaa har'aa kan qindeessee isiniif gaggeessaa ture an obboleessi keessan Hamzaa Booranaati. Gama kutaa teknikaatiin obboleessi keenya Abul Khayr nu wajjin ture. Hamma sagantaa keenyatti aanu deebinee wal arginutti hawaasa keenyaaf du'aayee gochaa uummata keenya miidhameef, uummata keenya hidhameef, uummata keenya shahidameef, uummata keenya roorroo hunda dhandhamaa jiruudhaaf, uummata keenya rooba dhabeef, uummata keenya beela keessa jiru du'aayee akka gootan waamicha saniif taasifna. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. الله ربي يا جبا قبينا قموه سكبا قدرة لقموه سكبا قوة في قدرة لقموه سكبا نور انتبني نور خاسي وانتبان الله ربي يا جبا جبينا قموه سكبا قوة في قدرة لقموه سكبا نور تبني نور كسوان نور